Nagaa akkam jirtu oduu gammachiisaa barattoota remediyaalii naachuraal saayinsii barataniif qabadhee dhiyaadheen jira. Barattoonni maatii keenyaaf haaraa taatan saabskiraayib gochuudhaan nutti makamaa isiniin jenna. Barnoota remediyaalii maatisii fi fiiziksii bifa hawwataa ta'een piraayiveet kilaasii barattoota remediyaalii barataniif qopheessinee barsiisuuf galmee eegallee jirra. Haalli barsiisa keenyaas akka armaan gadiittidha. Fakkeenyaaf maatisii tokkoon toopikii erga barsiisneen booda gaaffilee remediyaalii kanaan dura ministeera barnootaatiin ba'an toopikii guyyaa sana barsiisne irraa bifa viidiyoo fi reetiin egzaamiitiin barattootaaf ni hojjenna. Akkasumallee akka isaan hojjetan ni goona. Kana jechuun fakkeenyaaf maatisii chaaptar 1 waa'ee solving equation and inequality tidha. Chapter 1.1 keessaa erga barsiisneen booda jechuunis equation involving exponent and radical jedhamu erga barsiisneen booda gaaffilee remediyaalii kanaan dura ministeerri barnootaa baase jechuunis kan bara hundumaa jiran bakka tokkotti isiniif qopheessina. Bifa barreeffamaa fi bifa viidiyootiin ibsa bal'aa fi quubsaa ta'een qopheessinee isin barsiisna jechuudha. Kana duwwaa miti torbeedhaan ga'umsa keessan cheek gochuuf chaaptar 1 erga fixneen booda qorumsa qormaata ministeerri barnootaa baasuuf isin qopheessuu danda'u isin qorraa jechuudha. Dabalataanis short nootii worksheetii fi gaaffilee garaagaraas gadi fageenyaan qormaata ministeera barnootaa baasuu irratti hundaa'uun isiniif laanna. Chapter 2, Chapter 3, Chapter 4 haga Chapter 10tti haaluma kanaan itti fufna jechuudha. Walumaa galatti maatisiin sagantaa remediyaalii chaapterii 10 qaba. Qormaanni keessan kana hunda keessaa ba'a jechuudha. Osoo of hin dhiphisin yeroon kenname keessatti akka isin haalduree jiru hunda fixxan isin taasisna jechuudha. Haaluma armaan olitti ibsees fiiziksiis isin barsiisna jechuudha. Fiiziksii chaaptar 1 irraa kaasee haga chaaptar 10tti jiran haala ajaa'ibaa ta'een qormaataaf isin qopheessinee haala gaarii ta'een isin barsiisna jechuudha. Fakkeenyaaf chaaptar 1 waa'ee elektiriikidha. Tokkoon toopikii barsiisnu keessaa gaaffilee remediyaalii bara hundumaa jiran bifa reetiin egzaamii fi viidiyoo ekspilaaneeshinii qopheessinee ibsa bal'aa fi quubsaa ta'een isiniif fakkeenyaa jechuudha. Kana birattis gaaffilee garaagaraa worksheetii garaagaraa short nootii fi tokkoon chaaptarii gaafa xumurru immoo qormaata ga'umsa keessan madaaluu danda'u isin qoraa jechuudha. Kunis immoo karaa onlaayinii ta'a jechuudha. Chapter 2, Chapter 3, Chapter 4 jennee haga Chapter 10tti bifuma wal fakkaatuun itti fufnee amma dhumaatti jechuudha isin qora jechuudha. Barnoonni kunis karaa onlaayinii karaa teelegiraamii kennama. Kanaaf odeeffannoo guutuu fi sirrii ta'e argachuuf teelegiraamii chaanaalii keenya join godhaa. Karaa sana ibsa bal'aa fi quubsaa ta'e isiniif kennina jechuudha. Liinkii isaas description booskii fi comment booskii irraa isiniif kaa'een jira. Kanaaf achirraa join godhaa. Akkuma isiniin jedhee maatisii fi fiiziksii naaf dhiisaa haala ajaa'ibaa ta'een qormaataaf isin qopheessina. Akkasumallee barattoota muraasa qofa barbaanna. Barattoota sagantaa remediyaalii barataniif viidiyoo kana immoo sheer godhaa. Yeroo xiqqoo keessatti barattoota barbaannu qofa galmeessinee dafnee hojiitti galla. Odeeffannoo guutuu argachuuf teelegiraamii chaanaalii keenya immoo join godhaa. Viidiyoo kanas laayik gochuun barattoota remediyaalii biraan ga'aa isiniin jenna. Horaa bulaa.